Waan arrii balleessu, waan arrii balleessu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Yuutuubni kun keessan like godha, share godha. Ammallee waan isiniin jedhu, liinkii ana jala kaa'e dhaqaa subscribe naa godha yoo support na gochuu barbaaddan jechuudha. Wayin isinii hima. Waan arrii balleessu isinii hima. Laakiin namni umriin isaa hedduu achi deeme fayyadamtanii akka anaa fi rabbii walitti hin buufne. Isinumatti himaatiin hin dalaga. Arrii namni umriidhaan itti baate balleessuun akka sharii musliimaa doorgaadha. Yaakiin ka waggaa 18, waggaa 17, 20 nama baatu jira. Yeroodhaaf haala qilleensaatiin wal qabatee san balleessuudhaaf. Mataan keenya gurraacha akka ta'u inzaayima meelaaninii jedhu, inzaayima seelii gurraa akka rifeensi keenya gurraacha cululuqaa ta'eetiin hin biqilchu godhu jira. Yoo inzaayimni sun keessaa tadaabbe yookaan immoo dhumate yookiin akka wayii ta'u arraa hamataan takka, lama, waa sadiin isinii takka qibaatii isinii dalaga. Lammaffaa, hinnaa gurraacha osoo akka inni isin hin miine gootanii akka itti baxabbaxxaniin isinii mul'isa. Sadaffaa, qibaatii waan treatmentii dalaga. Ka treatmentiidhaa maali isinii fakkaate? Walumaa dalagattanii, mikniyaatum an ofii kiyya ammatti waan fayyadamuu hin barbaanneefi kuni killeedha. Bishaan killee adii ganama qopheeffadhee, bishaan killee adii, loomii fi coconutii waliin naqxanii, waliin dhooytanii tiniini osoo showeriin seeniin dura fayyadamtan. Osoo showeriin seeniin dura dibattanii daqiiqaa 30 booda dhiqattanii jechuudha. Maal isiniin jedhe? Killee asukaalii isii adiisanii, loomii, coconutii. Kuni inzaayima meelaaninii ta'u active godhee akka hedduu qaamni keenya waan san oomishu godhaa jechuudha. Isinii galee? Amma garuu qibaatiin an dalagu kuni awwali qibaatii daleene normalii akkuma beektan jechuudha. Qibaatii fixadheera waan ta'eef. Eegas maal godhaa? Qibaatii dalage saniiniin deebi'eetiniini qibaatii san irraa qibaatii mataa gurraachessuun isinii dalaga. Maal faana barbaachisa beektanii? Irdii, qurunfudii, abishii, tamrii, muka tamrii jechuudha. Sigaa maxbashaa isinitti mul'isaa. Zayitii naannoo fayyadamu immoo kana, kanaa fi maaliif afaan yoo jedhe isiniin galuu fi galee maal ta'e akkas ta'e ምናምን gaafiin keessa mataa nama dhukkubsa. Ganafta zayitii kana kun dirqamaa miti. Kana waan zayitii waan hin qabneef, zayitiin akkanaa baay'atu waan barbaaduuf isinii galee. Innaa hinnaa kamuu anka ammaaf kana fayyadama. Hinnaan gurraachi kamuun ta'a. Laakiin hinnaa akka isin baxabbaxxaltanii miti. Hinnaan yoo akka isin baxabbaxxanii baxabbaxame arrii nama godhayyuu. Garuu akkanatti jechuudha. Silaayyoo nama irratti fayyadamnee waan laalleef. Yeroodhaaf si in gurraachase yoo sirraa badullee normalii sirraa bada malee mataa kee arrii godhee hin badu jechuudha. So asaayyaachuu amma tartiibumaan gara dalagatti seennaa jechuudha. Okay, awwaala qibaatii dalaynaa isiniin jedhe, qibaatii akka nuti dalaynu obviously beekamaa, qurunfudii, kuni agasanii intanii bar kana ruuzni kun gubatuu qaba beekte, ጉበቱ agasii እዛን ይህን ትንሽ ጨምርበታለሁ አይደል? ከዛ በኋላ በቃ በቃ ማማ፣ ከዛ በኋላ ሩዝ kun harcee ruuzaati. Kun immoo abishiidha. ይህ እንትን ለመስራት ነው። Qibaatii dalaguuf isinii galee? Qibaatii normal, qibaatii mataa dheeressu dalaguu deemaara. Rosemary, rosemary, rosemary itti daballaa. Rosemary, where is the rosemary? Kinoo irra deebi'ee dubbadhaa, kuni qibaatii dalaguuf, qibaatii normalii mataa dheeressu. Kaameeraan kiyya irra Akkana ta'ee ibaqa ishee kanuma itti naqna kaza. Sorry, osoo isinitti mul'isin itti naqee. Qibaatiin dura naqameeru kuni qibaatii normal sunfloweriidha akka keessa jiru jechuudha. So amma maaliin itti naqa? ይህንን ቅባት ጨምርበታለሁ። Obviously itti naqame ከዛን ይህንን ጨምርበታለሁ። ወይ okay, itti naqee kadaa keessan waan handaakee argitanii ከዛን itti naqaa jechuu, itti naqa jechuu. Akkana goona. Kun amma normal maaliidha? Kanaan maal dalagaa rabeetani? Kun zayitiidha. Zayitii mataa dheeressu, waan hin dheeressaa jechuu. Kana normal akka qibaatiitti fayyadamuu dandeettan. Ani isinii himeera asiin dura, qibaatii mana wanni koosmootii bitee normal ani hin fayyadamu. Mana qammamadha. San immoo waan mataa kiyya na fayyadee fi hagam akka mataa kiyya na dheerate beeka waan ta'eef saniif. Inni xiqqoo garagaluu jalqabe, irraa cufnaa jechuudha. Okay. Dada. Maalidha? Tamrii, muka tamriiti. Viidiyoon hin dheerataa, yaa kukkutaa kukkutaa walii isinii hidha. Baalii viidiyoon qulqullina hin qabu. Laala, kaameeraa yoo si'ime zoom godhu argitanii haasa'aa jirti wanni. Wayita akkanatti haasa'e argitanii akka sosocho'e intan takattayinee xiqqooma sosocho'aa jira, argitu arguu jirtanii zoom godhee laala. Jechuun kunoo dhugaatiin akkana dalagama malee hin antakaattaka. Yoo antakaatakame inni yoonni irraa cufaa. Achi booda qibaatiin kun more effective akka ta'u ta'e inni akkanatti argaa kana maal itti naqamee, qasila yookiin immoo baala qurquraa takka jedhu, baala qurquraa itti naqa. በጣም effective የሆነ ቅባት ነው። ከዛን ሞሪንጋ ዳከማ sorry, inni kun, sorry, moringaa osoo hin ta'in waan biraa itti naqee, yookiin moringaa itti naqamuu qaba. ከዛን hinnaa ሞሪንጋ manatti fi qopheessee jira. ተመሳስሎብኝ ነው ግን መጥፎ ነገር አልጠቀምኩም። Yoo ነገር waan kana namni wallaahi 100 milliliitira isaa 2000 yoo bitte sin qoccoo qibaatiin kun jechuudha. Kun hin wadha kan ammatti naqa jechuudha. ከዛን moringaan na dogoggorse kana hoo. Yaa'u quality viidiyoo irraatiif dhiifaman isin gaafadha, maal gochuu hin danda'u. Daa'imni jeexeerti. ይሄ እንትን ነው ማለት ነው። Kun haga xiqqoo magaalatutti akkanumatti irra deddeebisneef ni gale. Argiteen maqabaati. Kana amma 24 hour PM, 24 hour in dhokfama isinii galee. Kun amma sa'aa 24f dukkana keessa kaa'ama, bakka ifni aduun argine jechuudha. Bakka wanni ifnana jedhamuun argine sa'aa 24f hin kaahamu, guyyaa tokkoof jechuudha dhokata. ምን አይነት ቅባት እንደሆነ isinuu fayyadamaatiin argitanii. Kun amma wanni waa'ee arrii osoo hin ta'in waa'ee qabaatii mataa dheeressuuti kan dubbachaa jiru jechuudha. Qabaatiin keenya haala kanaan kunuu qophaa'eera argitanii. Fayyadamaatii kottaan ajiifadha. Maaliif qibaatiin kee maa kijibdaa naan jedhaa kottaati. Wallaahi namni qibaatii kanarratti nan galateeffanne tokko hin jiru. ቀላል አያመሰግኑኝም። Anuu ofii kiyyaayyuu anuu Luulu'aa galateeffadheera. Anuu nama biraa ta'ee Luulu'aa personally በጣም Absuudaa gurraacha yoo qabaatan immoo itti dabalaa ishee. Absuudaa gurraacha manaa. Hanganati asitti bara classicalii biraan hin barbaachisu حبيبتي. Gati qabu classicalii waan barbaadu hin Absuudaa gurraacha yoo qabaattan itti dabalaa. Absuudaa gurraacha fixxeetu ni gala. Absuudaa gurraacha hedduu powerful qallee bareeda qallee. Haga gurraachaatti በጣም ቪዲዮ ስለሚረዝም dhaabeetin gurraacha fide dhufa ishee. Kazaan irdii haga inni gurraacha'utti akooytan ishee. Irdii haga inni gurraacha'utti akooytan akkanatti hanga inni gara cileetti deebi'utti. xiqqoo xiqqoo ብቻ isinii argisiisa yaani oo afaan isinii እናንተ ማለት ትችላላችሁ። Haga inni gurraacha'utti isinii jedhu irdii akaara olma daqiiqaa 10 ምናምን fudhachuu danda'a. Viidiyoo isinii dheeressuun ala bu'aa biraan qabu. Haga inni gurraacha'ee cile deebi'u. Final result isaa. Marti walitti daakamee wanni eegalee futeenoo is marti walitti daakamee. Final resultiin isaa akkasiin argitan kana ta'aa jechuudha. Akkan barbaadutti illee naa gurraacha hin taane almost garuu gurraacha ta'uu osoo hin tahin dhimmi kiyya isa gurraacha gochuu miti. Wantuma achi keessa jirutu mataa akka inni gurraacha godhu. Wayita akkan isin jedhu guyyama 2-3tti mataan keessan gurraacha xibiluu deebi'aa jechuu kiyyaa miti. Tureettaa himni deebi'a. Isinii galee arri yeroo malee dhufe. Amma kun zayitii qabaatii reefu la. Bismillah. Laalamee qibaatii kana rabbii jedhaa guma inni furdatu ብቻ ና ላላ ሱብሃንአላህ እንዴት እንደሚወፍር ብቻ ይኸውልህ። Qibaatii kana akkuma inni furdaan ala. Qibaatii akkana addunyaa kanarratti hin argattu. ከዛን ይሄን ጨምርበታለሁ። ይበዛበታል ሲነፍ ከዛ kana galgala ግጥም gootee dibatta kana. Dibattee mataa kee massage sirriitti ishitti goota sammuu kee jechuudha. Ganama ofirraa gadi dhiixaa jechuu kana. Kana normalii akkasii dibatte akka mataa isii gurraachessuuf jechuudha. Gurraachessuu qofaa miti ni dheeressa. Kana immoo warra areeda dheereffachuu barbaaddan, warra nyaara dheereffachuu barbaaddan, warra baby hairii dheereffachuu barbaaddaniif zayitiin kun. አያችሁ ምን ያህል ወፍራም እንደሆነ። Wallahi zayitii kana anuu osoo kumaanuu namni na gurgureef duuban deebi'u. Kuma maal? Anuu birrii 5000 olitti baase amma annaan dalageen kun jechuudha. ግን በጣም ተወዳጅ ቅባት ነው እና areeda wanni balleessa arri balleessa kunoo dibadha. Guyyaa takka lamatti isiniin hin jedhu maybe ji'a 2 ji'a 3 keessatti jijjiirama ajaa'ibaa irratti argitanii an study godhe malee ofii kiyyaan argine kanan kijibu maaliifii mataan kiyya hin qabu arrii mataan kiyya waan hin qabneefini kijibuu hin danda'anii. Coconutatti dabaladha qabaatiin akkanaa baay'atu barbaadeeti. Allahu akbar sorry. እና እንድታምኑኝ ቆይ sunflower itti naqee isinitti mul'isu. Sunflowerii arguu jirtanii. ሌላ ነገር የጨመርኩበት እንዳይመስላችሁ። Kun argite, yaa Itoophiyaa jirra, inflation birrii guddaan qabu ka qibaatii 3000 fayyadamu coconut waddadeera amma akka duraanii miti. Saniifin warri Rabbi isinii laaffisee coconut fayyadamuu dandeettan coconut qofa gochuun gaariidha. Akkas ishitti ittiin gootanii jechuudha. Human hair bituu amma wayya garuu akka kuna amma kana ji'a tokko ol yoo ji'a 3 takka itti fayyadaman jechuudha. Shaamboo leengadda dalagadheeraa kana waliin inshaallah mataa kiyya achi gadiin hin gahaa jechuu fedhii Rabbiiti. So use it, okay? Itti fayyadamaa. Eegasii bu'aa isaa naa himaa koottaa. Viidiyoon qulqullina qabaachuu baatullee wanni naan dalage kun qulqullina qabaa. Obboleeyyan kee ofiin hin taphatinaa. Birrii 5000 6000 qibaatii takka bituurra human hair 200,000 150,000 bituurra rifeensa kamuu hin dheeressa. Hin laaffisallee. Waan Rabbiin waan ajaa'ibe keessa qibaatiin kun dheeressuu qofaa miti. Rifeensa laaffisallee. So irraa fayyadamaa ishii hin gowwoomatinaa. Abbaa kiyya, dhiirii zamana ammaa bareeduma akka waa waajiba qabateera. Mataan qululluu taanaan ta biraa laallachuun isaanii. Ara ta'i bannaashin ta'i.